Ammallee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo sagantaan keenya Nairobi keenyarraa am jalqaba. Qophii har'a keessatti magaal Maqaleetti maaltu raawwate? Ababaa Gabra Maariyaam jedhama. Addi haqiirraa mana nyaataan qaba. Gara mana keessaa kufe. Dugda koo fi miila koorra miidhaan ga'eera. Miidhaa bona hordofee deeggarsi uummata Booranaaf taasifamaa jira. Kun namatti agarsiifti Oromoon wal malee akka eenyullee hin qabne Oromoon wal malee gargaarsa dhibii kaalaa dhuftu eegachuu illee akka hin qabne nama agarsiifti jechuudha. Waraanni kaaba deemaa jiru agam uummata miidhe. Bakka Hamarroo jedhamutti manneen 43 gubataniiru. Habruu keessaa ammoo wanti hafillee hin jiru. Hunduu gubateera. Hagana jechuu hin danda'u. Kanaaf oduu dabalatan waliin turaa an Asli Galgalo. Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii magaal guddoo naannoo Tigraay Maqaleetti haleellaan qilleensarra raawwatamu maddeen garaagaraa gabaasaa jira. Miidiyaan TPLF jalaatti buluu TV'n Tigraay gabaas baaseen haleellaa qilleensarraa magaal Maqalee keessa raawwatameen namoota nagaarraa miidhaan ga'uu hima. BBC'n haleellaan kun raawwatamuu fi miidhaa ga'ee jedhamu walaabaa ta'ee mirkaneessuu hin dandeenye. Ministeera Kominikeeshinii mootummaa akka ta'e Dr. Lagaasaa Tulluu haleellaan raawwatamee hin jiru jechuun ibsa baase. Eelas Mulugeetaa dabalatee sanitti. Torban darbe keessa waraanni mootummaa Itoophiyaa adda waraanaa maraan haleellaa qindaa'ee nurratti bane jechuun TPLF ibsa baase hordofuun raayyaan ittisa biyyaa Itoophiyaa ibsa baaseen ammoo inumaa'uu waraana kana akka haaraatti kan jalqabe finciltoota TPLF jedhee ture. Gabaasaaleen waraanni cimaa adda waraanaa garagaraan gaggeeffamaa jiru jedhan bahaa jiran hordofee magaalaa guddoo naannoo Tigraay kan taate Maqaleetti haleellaan qilleensarraa raawwatamu gabaasaaleen garagaraa ni mul'isu. Dubbi himaan dhaabichaa obbo Geetaachoo Raddaa fuula Tiwiitar isaanii irratti ergaa barreessaniin waraanni Itoophiyaa haleellaa kana raawwachuu himatan. Pireezidaantiin duraanii Yuunivarsiitii Maqalee fi qondaalli olaanaa TPLF Piroofeesar Kindayaa Gabrahiwoot gama isaaniin haleellaan kun bakka gabaatti raawwate jechuun suuraalee gamoowwan miidhaan irra ga'es maxxansaniiru. Qondaalli kun haleellaan kun magaalattii iddoowwan lamatti raawwachuu BBCtti himaniiru. Ganama keessaa sa'aatii 3tti dhufanii haleelan. Kanaanis bakka Masaboo jedhamutti namoonni sadi du'aniiru. Kanneen miidhaan irra gahes hedduudha. Itti aansee bakka gabaa Hoteela Pilaaneet jirutti haleellaa raawwatan. Haleellaa kanaan kanneen miidhaman hospitaala galaniiru. Jiraattuu magaalaa Maqalee kan taate Ababaan ammoo haleellaa kanaan miidhamtee hospitaala jirti. Ababaa Gabra Maariyaam adda haqee Ababaa Gabra Maariyaam jedhama. Addi haqiirraa mana nyaataan qaba. Gara mana keessaa kufe. Dugda koo fi miila koorra miidhaan ga'eera. Manni koo qarqaruma gabaa kanaatti argama. Akkamiin bakki gabaa fi manni jireenyaa haleelamaa? Bakka gabaa daa'imman jiran. Jiraattuun miidhaan irra ga'e kan biraan BBC'n dubbise Wiintaa Mulugeetaa jedhamtu ammoo bakka Daddabiit jedhamu daandii gubbaa wayita turte xiyyaarri dhufee haleellaa jalqabuu akka agarte himti. Kanaanis harkaa fi mataa isheerra miidhaan irra gahuun hospitaala galtee akka jirtu himteetti. Jiraattonnii fi rogeeyyiin suuraawwan miidhaa haleellaa qilleensa kanaan gahe jedhan marsaalee hawaasaa irratti maxxansaa jiru. BBC'n haleellaan kun raawwatamuu fi miidhaan gahe jedhamu walaba ta'uun mirkaneessuu hin dandeenye. Ministeera Kominikeeshinii mootummaa haaraa hundaa'e kan ta'an Dr. Laggasaa Tulluu haleellaa xiyyaaraan raawwate jedhame irratti Rooyitersiin gaafatamanii taateen kun raawwachuu haalaniiru. Mootummaan Itoophiyaa maaliif magaalaa ofii haleela? Maqaleen magaalaa Itoophiyaati jechuun deebisan. Oduu galgala kanaa aduun istuudiyoon seeniin galee baay'een ammoo eejensii pirees Itoophiyaa fal dubbii himaa mootummaa Fal dubbii himaa mootummaa Itoophiyaa haleellaan qilleensa raawwachuu gabaase. Akka ejensichaatti humni qilleensa Itoophiyaa bu'uuraalee fi meeshaalee qunnamtii gareen finciltoota ittiin fayyadamaa turan irratti xiyyeeffachuun haleellaa raawwate. Dhimma waraana Tigraay wal qabatuun mootummaan Itoophiyaa waraan finciltoonni TPLF Itoophiyaa diiguuf bane ofirra qolachuu fi dhimlamee hundi ilaallatu jedha. Ministeerri Kominikeeshinii mootummaa haaraa hundaa'e kan ta'an Dr. Lagaasaa Tulluu ibsa erga muudaman yeroo jalqabaaf kennaniin haleellaa gareen finciltoonni kun raawwataniin lammiilee nagaa 30 ajjeefamuu himan. Akka hangaawaan kun jedhuutti TPLF dhiyeen kana haleellaa gam kaaba Walloo fi Afaan raawwateen duul cimaa geggeessaa jirraa jedha. Abbaa ijoollee shanii fi qe'ee isaanii kaaba Walloo aanaa Habruu irraa baqachuun magaala Kombolchaatti dahatanii kan jiran BBC takkimanitti bakki isaan irraa baqatanii dhufanitti manneen hedduun ibiddaan barbadaa'uu dubbata. ሐመሮ ሃሮ ከጅማ የሚባል ሀገር ሀብሩ ብዙ ቀኑ ነው እንግዲህ Bakkeewwan Hamarroo, Haroo, Qajimaa fi Habroo jedhamanitti erga lolli eegalee bubbuleera. Ji'a ga'uuf deema. Waraanichaan wal qabatee waan ani ijaan arge manneen gubaa jiru. Bakka Hamarroo jedhamutti manneen 43 gubataniiru. Habroo keessaa ammoo wanti hafillee hin jiru. Hunduu gubateera. Hagana jechuu hin danda'u. Haroo fi Qajimaas akkasuma. Lakkoofsi isaan beekamu. Manneen hedduun barbadaa'aniiru. Manni koo garuu na jalaan gubanne. Wayitan achii ba'u kan nama biraa waggaa gubatu argeera. Manni abbaa koo gubateera. Kan obboleessa kootiis gubateera. Lubbuun namaas akkasuma. Hagana jedhamee himuun na rakkisa. Ani ijaan argeera. Wayita baqannu kan nu biraa du'an jiru. Akkuma baalaa harca'an. Haalli ammarra jirru maatiin hunduu gargar faca'eera. Kan wal bira jirrus jirra. Asitti namni heddummaatee walitti rukkatee bakkatti galuu hin qabu. Barandaa irra ciisa. ልቅ ብሎ መግቢያም ቤት የለውም። በረንዳ ላይ ነው ዝም ብሎ አለው። Dabalataan ammoo waldaan Amaara Ameerikaa jedhamu ibsidhiin kanaan wal qabsiisee dhiyeen kan baasanii waraanii dhiyeen kana walloo deemaa jiru uummata Amaaraaf gaddisiisa ta'uu hima. TPLF naannolee hedduu akka Cifraa, Walqixxanaa, Wuccallee, Bistimaa fi Dilantaa to'achuun amma magaalaa Deseetti qajeelaa akka jiran himan. Waldaan kun namoonni nagaa ajjeefamuu fi hanni raawwatamu odeeffannoo qabaachuu himan, akkasumas namoonni kumaatamaan lakkaa'aman sababa waraan kanaaf qa'ee isaanii irra buqqa'uu ibsa. Magaalli seena qabeessaa Wuccalleen har'a waaree booda TPLF to'atamuu himan, kun kiiloomeetira 40 Dasee irra. Haa ta'u malee BBC'n to'atamuu magaalota kana addaatti wanti mirkaneeffate hin jiru. Dhaggeeffattootni kan dhaggeeffachuu jirtanii sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessa. Jalqabaanii dorgommii maratoonii kalee magaalaa Awurooppaa Paaris, Amsterdamii fi Lisbon keessatti geggeeffameen atileetonni Itoophiyaa injifatanii milkiin galan. Maratoonii Hoolaand Amsterdam keessatti geggeeffameen atileet Tamrat Tolaa sa'aatii 2 daqiiqa 3 sekoondii 77 xumuree mo'ate. Dorgommii Paaris ammoo dubartootanii atileetiin Itoophiyaa olaantummaan xumuran. Waggoota 3 dabranii fi naannoo Somalii hoogganaa akka ture obbo Mustapha Omar amma sir deebinii pireezidantii naannichaa ta'uun filataman. Manni maree naannoo Somalee yaa'ii jalqabaa waggaa tokkoffaa bara hojii ja'affaa geggeeffateen obbo Ibrahim Usmaan itaana pireezidantii naannichaa gochuun muude. Biyya Awurooppaa keessatti kan argamtu Belarus ambaasadarii Firansii biyya aariit. Ambaasadarichi muuda dabre keessa bakka pireezidantii biyyattii arguu ministeera dhimma alaa Vladimir Makeyin argee ture. Miseensonni gamtaa Awurooppaa irra deebinii filannoo nagayi bar dabree geggeeffame bilisaa fi haqa qabeessa miti jedhan. Namni Afrikaa Ameerikaa jalqaba ministeera haajaa alaa US ta'uu danda'anii Colin Powell gan 84tti sababa koronaan lubbuu dhabuu maatiin beeksisan. Colin Powell talaalii koronaa guutummaatti fudhachuu maatiin isaa ibsan. Powell namoota siyaasaa gurguddoo US hedduu fi gorsaa dhimma waraanaa amanama ture. Masriin hojjettoota hin tallaalamne hojiirra dhorkuuf biyyattii akka jettutti hojjetaan kamuu talaalii hin fudhan taananii walakkaa ji'a dhufurra kaasee gama mana hojii mootummaa kamuu seenuu akka hin dandeenye ibsan. Kaabineen biyyattii kalee akka beeksisetti hojjetaan mootummaa yookiin talaalii fudhachuu yookiin ammoo torbaan dhufu torbaan keessatti COVID sakatamuu qabaa jedhan. Facebook gamtaa Awurooppaa EU keessatti namoota metaversiin hojjetan 10,000 qacaruu fi karoorfataa akka jiran beeksise. Metaverse jechuun addunyaa onlaayinii bakka namoonni waliin taphatanii fi waliin hojjechuu danda'an gochuu. Miidhaa bonii dheeranii godina Boorana keessatti geessisu hordofee duul deeggarsaa miidiyaa hawaasaa irratti eegaleenii gargaarsi argamaa jira. Namoonni hordoftoota hedduu miidiyaa hawaasaa irratti qabanii fi dhalatoota godina Boorana akka ta'an akka Miskiree Mengistuu, Firaa'ol Kabbadaa fi Jaatanii Bonayyaa bankii walitti banuunii uummata kanaa fi maallaqa walitti qabuu jiran. Injiiniyaa Jaatanii Bonayyaa adeemsa kan irratti waan arge akkanaan hima. Uummati keenya akka dansaa wal qarqaaruu irratti hamilee qabaachuusaa, uummata wal jaallata'uusaa, alaaf keessallee uummati Oromoo sablammiin dhibiillee nami naasu walii qabaachuusaa harmi irratti wannan arge akkuma nibi dhossan qorsa dhokataa jedhan kaani yoo namni rakkoo jirtu sun dhokfatee hin taa'in nami wal qarqaaruu irratti ammallee yaadi namaa akka dansaa ta'e. Fakkeenyaaf, eegi rakkoon tun gabbaatee waan akkanaa jira, kun bonaayya miidhamnee horiillee miidhamee jedhee namni rakkoo san dubbatee rakkoon tun gurri biyya buutee mul'atte miidiyaan adda addaallee Accident waan kan gabaasee namilleen ka sirkaalaallee dhaqeellee rakkosullee kaleellee yalaale. Kadhibi ammoo uummatii olla kennaa akka uummata konsoofullee jirtiin marra bisaanillee uummati gumaachee arguu jira hamma akka malee galateeffachuullee fedhu uummati keenya fuula jirtu ka guddoo wal qabatee gara laafummaa jaalan guddoo agarsiisanii fi ulfaadhaa jedhaanii. Jaatoo waan dasarka qabdanii, mee maanti san kakkaas akka dhalattoota godin Booranaa ka Finfinnee kee jiraattanii akkamiin kaatanii duul kan jalqabdan? In argina, waan uummati seen keessa oolee bulu in argina. Wanni kunini akka malee ulfaatte, ammoo xiyyeeffannoo miidiyaa dhabdi. Rakkoon uummati kun kee jirin dhokatte. Waan kanatti uummata kun rakkoo hamtu kee jira, rakkoo uummati kun kee jira kana gabbaasuu mallee jechuun karaa kamiin furuu dandeenya hayir karaa yaalle waan kana uummata dhageessisuu mallee, sirkaal dhageessisuu mallee. Kanaafuu nu waan kana beeksisuu qabna jenne nama social media irratti followers hedduu qaban, ilmaan ta'een, ilmaan saba Oromoo kafula adda addaa jiran, waan kan waliin qoodachuu eegalle. Godini Booranaa aanaalee hedduuf keessa qaba. Akka warri rakkate alaatti namni akkamiin qooduuf deemtan waan kan mee? Godinee dhuguma aanaa dhuu qabaa, aana 13 akkas qabaa, aanaa sun keessa gara 11 jajjaba jira. Nu ammoo fula cuf geennaanis warri godinni jiru koree task force jedhanis jira. Ka fula rakkoon jirtullee beekan, ka fula uummati nu beeku, uummati kunini fula hir'amtuu namni achi jiru, hayni achi jiru waliin mari'atee jaarsi biyya waliin fula hir'amtuu jechuudha. Fula hir'amtuu itti qajeelu malee wal gaafatee akkasiin itti deemaa jechuudha. Uummatatti akka dansa beeka. Uummattoonitti warra fayyaa irraa warra gara achi jirtu fayyuu irraa qulqulleeffate fula itti waan namaa malee. Galatoom, Jaatanii. Horii golee, atillee baadhe. Akkuma biyya keessa biyya larraa deemsin akkanaa geggeeffamaa jira. Abbabtaamoo Abdii GoFund jalqabuun ammaatti doola 22,000 ol uumanii walitti qabuu hima. Kun namatti agarsiifti Oromoon wal malee akka eenyullee hin qabne, Oromoon wal malee gargaarsa dhibii kaalaa dhuftu eeggachuullee akka hin qabne nama agarsiifti jechuudha. Rakkoon godin kan keessatti waggaa waggaan deebiti. Rakkoon bona honiin yoo cufaa lafti bisaan hin qabdu, yoo bonii dhufu kana namni guddoo miidhamaa, namaaf saayilleen guddoo miidhamaa. Fuulduraan akka dhalatoota godin kanaa maaltu ta'amuu qab jettanii yaaddan? Amma asitti namni keenya waan tokko hubachuu malee, bokkaa dhabuun yookaan gogiinsi lafaa sila beela nam saaxilu hin malle. Lafa Ameerikaa kan lafa guddaatti fula ta'e deemtu drought waggaa waggaan jira. Kalifoorniyaan, Arizoonaan, state akka Texas kun waggaa waggaan gogee, muki kucutti gogee, bisaan goganii, waggaa waggaan ibiddi guddaan bira hagam akkasuma muki cuftii goggogee, ammoo takka namni hin beelo. Gogiinsi lafaa yookaan ammoo bokkaan hafuuni sila nam beelessuu hin malu, otoo mootummaan dura waan kan qophaa'ee akka wanni kun gad dhufuu jiru forecast tolchanii, bishaan, nyaata kanamaaf sa'aallee qopheessanii, sila namni akkas beela'uu hin malu. Lafti kun akkas jettu lafa bal'inaan gammoojjiiti. Ummati kennu ummata horsiifatee bulaa. Yoo bokkaan irraa xiqqaate marraa bishaan hin qabu, yoo marraa bishaan hin qabaan horiin isaa bulee hin ka'u. Kanaaf odoo mootummaan sila gooma ka mootummaan sila horsiisee bultummaa ummatti uffatee bulkan sila akka ummataan laalu, akka lammii biisuunitti odoo mootummaan laal jiraate, dursanii eel qotuun, buuyyoo tuuluun, midhaan horii nyaatuuf kan namni nyaatu duraa qopheessuun rakkoo kan sila prevent tolchuu hin danda'an. Rakkoon tu waggaa dhufullee num deebiti. Waggaa itti num deebiti. Maaf jennaan akka lafi keenya sun jirutti akkas. Akkasiin mootummaan qophaa'uu qabaa. Galatoom, ulfaadhu, Abtaamu. Jireenyi hawaasa horsiisee bula Booranaa caalmanii horiirraatti waan hundaa'uu fi bar dhufe dabruun roobii yoo afuu yookiin yoo xiqqaatu hongeen uumamee beelaaf saaxilaman. Torba dabree Injiiniyaa Haayilemaariyaam Kabadaa ka dubbisne.